بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينكي يا وريم سجنتا تربانك ساقويا سدي barnota dawaatii fi dhibdee irratti hordoftan torban kanaa haalli mijaa'uu dhabuuf guyyaa guyyaa garii muramee jira.Arraan immoo waanin sila kamisa dabre isin dhiyeessuun qabaddee isin dhiyaadha. Na hordofan isin ja'aa. Bakka jirtan illee fooliin illee sheergodha. Na dhiyaadhan isin in ja'a. Arraan tanaa yeroo abbiin fedhe yoo qaamaafi galbii inni irraa wantikoot akatan faaida isi gudo dhati jecuda wani sun isii tanaa <coughs> kuno tana isintun ililii dubraj an afan oromoti babunaan afan arabati e faida isiti isin dubachuufedha dura faid s dura isi tana isin barsisu fedha isintun gosa sadihi Faayidaan isii takuma ammoo daraaraa isiidhaan wal dhabama taate daraaraan isii adii akka diimtuu jirti. tun akka keessaa daalachuu midhaati jirti. Wanni tunii faayidaan isiidhaa gama alatin yookaan ilaallu taate qaama namaatiif faayidaa maal qabdi jennee ilaalla. Isiin tunii gara alaatiin qaama namaa habel beluu dhiqatutti ama namaa hama daawee madaa gofulaallee maantaane holaallee maantaane dhukkuba kaansar kanama madaawellee yoo tahe madaa isii tana danfisanii madaa isiisanii yoo dhiqan dawaadha jechuudha. en xaraa biraatiin qilleensa naannoo kan jijjiirameef hedduu ga'ii guddoo qabdi ulatuudha jechuudha. isiidhaaf heessaa'uu isii fi qalli waliin yoo ulatan. qilleensa naannoo dhukkuba daddabaraa cufaa wanni tuni dawaadha akkasuma ammallee nama funyaan isaa xeesii ajaa'u takkaahu shiruuf kaa'u isiin tana damfisee galgalaa ganama haalli wajjiin damfisee funyaan isaatti yoo dawaa dawaadha jechuudha ililliin dubaraa tun. gara biraati rifeensa namarraa ciccitu isi tana danfisanii zeetaa wajjii yootti dhiqatan rifeensi sana akka ciccinne gooti nama rifeensi nyaatuu fi dhiibdee mataa keessaa leef dawaadha jechuudha haa ta'u mee faayidaa isi gabaabsinee gara keessaatti yoo isin isiin tuni dubartoota dhiini isaanii

ammoo isii guddisanii dhuguun xiqqoo haqqisaa waan namaa haqqisaa fiduuf jecha xiqqeessanii tigga namaa fi galgalatti dhugan dhiiga aadaadhaan ni deebifti jechuun namaa tiruun isaa dhukkubduu dhukkuba tiruu saniif dawaadha jechuudha dhukkuba tiruu keessaahu kan yeri fuula namaa ija namaa jijjiiree namaa gara galchee akkasuma qaama isaa hunda. jijire sanileef dawa wolmaagaltuu dhibdee dukubati rudaatiif dawa jene irraa hinjallane jechuda mae haalaalloo gara biratiin faaidaan isidha namaa qomti isaa dhukubdufleef dawaada akasuma amale dhukuba garaa keesaola dhukubnisun garaa ana eesa

Isii tana fudee yoonii fi isii tana godhate dawaadha jechuu damfisee ganamaa galgala birchaqqoota kaayoo dhuge dawaadhaa fi mee gara biraatiin hoo haalaa dhibdee amma jirtuu kanaanoo gargaarsa isii namaaf taatu osoo dhibdeensuun namatin dufin isii tana itti fayyadamuu akkamiin nu barbaachisaa? isiin tuni ililii dubraa jaanin isii tana ni fuuna kuni ammoo roosmerii ja'aniin takkaahu eekiliilal jabal ja'an isii tanarra ni fuuna kuni xoosinyoo zaatar ma yuu beeka tuni na jaanin ama amma isii tanarraa hisaaba fal'aana tokko fuuna as deebinee roosmerii kanarraa hisaaba fal'aana tokko fuuna. kana nacnaa ka juhukana fal'aana lamarraa fuuna kana xoosinyuutana fal'aana xiqqaa tokko ni fuuna waan kana danfisanii ganamaa galgala dhuguun ittisa dhukkuba qaama keenyaa daddabraa nama qabuuf nama gargaarteechuu akkasuma deymaa wajji nyaachuu leen akkasumatti gargaarteechuu dha. حسابني إسير را فوداتامو خانر را تقفو نايسا خانا يدون قد تنر را إسابة اه فالآن يو كان ملقعاتي كا تقفو اه إسابة نعنا تنا ملقعاتي لما فونا روزموري را demasaafi kiloo takkaawajiiwali godani nyaachuun dibdee kaama eysatt hibeneef gargaarajeckbisaaowan nakan ganlaflafa eysee ganamaaf galgaradugueytatole ky ar atanawnn kabae isin diaae hanganumaa waliif debersa nagaan naajiraadha aferaatiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu